البارزة والخفية. Ta mul'attuu fi ta mul'annees jechuudha. قال الله تعالى: Rabbiin ol ta'e ni ja'a. وما أمروا Duuba ilmaan namaa waan ajajamne ja'a. إلا ليعبدوا الله Rabbi tokkichoomsanii gabbarutti malee. مخلصين Haala qulqulleessoo ta'aniin. له الدين Rabbiif ibaadaa. حنفاء Haala diin baatilaa irraa gama diin haqaa jallatoo ta'aniin malee ja'a. ويقيموا الصلاة Salaata salaatutti malee. ويؤتوا الزكاة Zakaa kennachutti malee. وذلك دين القيمة. Kanaatu diin diriiraadha ja'a. وقال تعالى: Rabbiin ol ta'e ni ja'a. لن ينال الله Rabbitti hin ga'u ja'a. لحومها Foon waan isin qaltaniitiif. ولا دماؤها Dhiigni isiitiis. ولكن يناله Ammoo Rabbitti ni ga'a ja'a. التقوى منكم. Sodaa isin irraa taateen Rabbi ga'a ja'a. وقال تعالى: Rabbiin ol ta'e ni ja'a. قل إن تخفوا ما في صدوركم Waan qomatee isan keessa jira yoo dhoysitaniis. أو تبدوه Takkaa yoo mul'iftaniis. يعلمه الله. Rabbiin numa beeka ja'a. وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب بن نفيل بن عبد العزى بن رياح بن عبد الله بن قرط بن الرزاح بن عدي بن كعب بن لؤي الخالب القرشي العدوي رضي الله عنه قال: Aayaa. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulaan dhaga'ee ja'a. يقول: Kan jiru. إنما الأعمال بالنيات Dalagaan niyaan namaa harkamtii ka jiru. وإنما لكل امرئ ما نوى. Afuma namaatiifuu hooma niyateettee ka jiru. فمن كانت هجرته Namichi niyyaan godaanna isaa taate. إلى الله ورسوله Gama diin Rabbii rasuulaa. فهجرته إلى الله ورسوله. Fasawaabu hijratii jennaan. Sawaabni godaaninsa isaatiis. Alallaahi wa rasuulii Rabbii rasuula irratti isaa jiraadha. ومن كانت هجرته Namichi niyyaan godaanna isaa taate. للدنيا Addunyaa barbaadaaf يصيبها ni harkataa jan. أو امرأة Dhalaaf kataatees ينكحها ni fuudhaa jan. فهجرته Fasawaabu hijratii goona. Sawaabni godaanna isaa إلى ما هاجر إليه. Gamummaa waan godaaneefii sun jirtii jan. متفق على صحته. Sayyummaa hadiisa kanaarra walii galuun godhamaadha. رواه الإمام المحدثين Imaamottan lamee warra hadiisaa odeeyse. أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم Kanjani ابن tokko kanjani المغيرة jechuudha. بن بردزبه الجعفي Aayaa. البخاري Aayaa. وأبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري Aayaa. رضي الله عنهما في صحيحهما. Kitaaba isaan lameenii keessatti. اللذين هما Kitaabni isaan lameenii sunuu أصح الكتب irra المصنفة. sahiha kitaaba walitti qabamee baadal quraanii eega quraanaatii katee gaafa dura muwatta ilmi Maalik osoo Bukaarii Muslim hin argamin jennaan jechuudha. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Ergamaan Rabbii ni jette. يغزو جيش Jeeshiin tokko ni duulaa jette. الكعبة Kaabatti فإذا كانوا ogguudha isaan tan ببيداء من الأرض beeydaa bakka jandachi irraa ogguu ciggan يقصف بأولهم warra وآخرهم. duraatiif haboodaatiin dachii cituu godhamaa jette. قالت: Aishaan ni jette. قلت: يا رسول Yaa ergamaa الله Rabbiitiin jette. كيف يقصف بأولهم Akkamitti وآخرهم warra duraatiif haboodaatiin dachiin cittiin jeeni jette. وفيهم أسواقهم Haala magaalaan isaanii keessa jirtuun ومن ليس منهم؟ namni isaan irraa hin ta'in illeen. قال: Duuba nabiyyiin ni jedhan. يقصف بأولهم Warra وآخرهم duraatii fi warra boodaatiin ni citti. ثم يبعثون Eeganaa isaan ni kaafaman jee jette. على نياتهم. Niyaa isaanii irra kaafamanii. Tanaaf niyaa tolfachuun bareedaadha jechuudha. متفق عليه. آية. هذا لفظ البخاري. Aayaa. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: Nabiyyiin Rabbii ni jedhan. لا هجرة بعد الفتح. Eega Makka cabtee biyya Islaamaa taate irraa deemuun hin jiruu jedhan. ولكن Ammoo kanaa jennu malee جهاد jihaadaaf deemuun ni jiraa jedhan. ونية. Niyyaa gaarii niyatanii ilmii deemuullee ni jiraa jedhan. وإذا استنفرتم Ogguudha kara lolaa yaa isiniin jechu isiniin jehuun isin ogguudha kara lolaa yaa isiniin jee imaamni keessan. فانفروا. Fanfiruu yaadhaa. متفق عليه. آية. ومعناه Maanaan hadiisaa لا هجرة من مكة jechuu. لأنها صارت دار إسلام. Aayaa. وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: Aayaa. كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyi wajjin taane jan. في غزاة Lola tokko keessatti. فقال Duuba nabiyyiin ni jee. إن بالمدينة Madiinatti رجالا orma tokkoon nurraa hafee je. ما سرتم Isin waan deemtanii je. مسيرا Deemisa tokkollee ولا قطعتم waan dabartanii je. واديا Laga tokkollee إلا كانوا معكم yoo isin wajjin ta'an malee حبسهم المرض fayya dhabaa isaan qabee je. وفي رواية Riwaayaa takkatti إلا شركوكم في الأجر yoo sawaaba isinii wajjin qabaatan maleedha je. رواه مسلم. Muslimii odeeyse yaa. رواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال Aya. رجعنا من غزوة تبوك Lola Tabuuk irraa ni deebine jedhan. مع النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyi wajjin. فقال Nabiyyiin Rabbii ni jedhan. إن أقواما Ormi tokko خلفنا بالمدينة Madiinan nurraa hafanii jedhan. ما سلكنا شعبا Nuti karaa tokkollee waan seennuu jedhan. ولا واديا Laga guddaa tokkollee إلا وهم معنا yoo isaan nu wajjin jiraatan malee أبسهم العذر uzrii isaan qabee jen jechuudha. وعن أبي يزيد مع بن يزيد بن Achirra أخنس bullaa ijoolleen hin jirtu.